Waldaan Kiristaanaa warra Wangeela Maqaan Yesus Itoophiyaa lubummaa amantoota hundumaatti ni amanti. Lubummaa ergamootaa fi raajotaa irratti amantii cimaa qaban ambaasaaddoroota yookaan ergamoota Waaqayyoo akka ta'an ni amanti. Hojii tajaajila ishees kana irratti hundeessitee geggeessiti. Bu'uura macaafa qulqulluu fi barnoota amantii armaanolee irratti ibsaman irratti hundaa'uudhaan waldaan kun ejjennoo ishee akka armaan gadiitti ifa gootee jirti. Waa'ee muudamaa fi maqaa ergamootaatiin wal qabatee waldaan warra Wangeela Maqaan Yesus Itoophiyaa akka amantii isheetti maqaan ergamaa jedhu adda duree jechuunis namoota du'aa fi du'aa ka'uu Kiristoos ijaan arganii Kiristoosiin kallattiin waamaman akkasumas waldaa kan hundeessan sana qofaaf kan kenname akka ta'e ni amanti. Isaanis ergamoota jalqabaa turani. Kanaaf sochiin yeroo ammaa namoota ergamaa jedhanii of waaman dogoggora ta'uu isaanii hubatti. Sochiin sun waldaa keessatti burjaajii fiduu akka danda'us ni amanti. Akka sanatti hin fudhattu. Gareewwan sochii sanaa waliin wal qabatan wajjinis hin hojjettu. Waa'ee tajaajila raajummaa yeroo ammaa wal qabatee waldaan kun raajummaa kakuu moofaa keessatti hojii irra ture akka ta'e ni amanti. Yeroo Masiihiin jechuunis Kiristoos gara addunyaatti dhufe hojii sana guutuu isaa ni amanti. Akkasumas raajiin Waaqayyoo hundi dubbii qulqulluu keessatti guutamee akka jiru ni mirkaneessiti. Ragaan ergamootaa fi raajotaa amantiif gahaa akka ta'e ni amanti. Haa ta'u malee dhugaan mootummaa dubbii Waaqayyoo irratti hundaa'e dhugaan isaa waldaa ijaaruuf gargaaru yoo ta'e tajaajila sanaa ni fudhatti. Garuu tajaajilicha malee maqaa raajii jedhu akka muudamaatti hin fudhattu. Tajaajilichi waldaa keessatti sirnaan geggeeffamuu qaba jechuudhaan cimsitee barsiifti. Keessattuu tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 keessatti macaafa qulqulluu keessatti akka hordofamuu ni hubachiisti. Maddi ibsa kanaa ejjennoo boordii hojii raawwachiiftuu waldaa Kiristaanaa warra Wangeela Maqaan Itoophiyaa walgahii 17ffaa irratti murteeffamedha. Muddee 2003 akka lakkoofsa Itoophiyaa irratti kan murtaa'e. Waldaan Kiristaanaa warra Wangeela Maqaan Yesus Itoophiyaa akka waldaa Kiristaanaa warra Wangeelaa Qaleeyotii yoo murteessiti jechuun beekumsa dhabuudha. Waggaa hedduu dura jechuun ni danda'ama. Waldaan Maqaan Yesus murtee yeroo ammaa waldaan Qaleeyotii dabarsite sana duraanuu dabarsitee turte. Rakkoon jiru akkanaaf galutti dhimma raawwii yookaan implementation malee dhimma murtee miti. Miseensonni hedduun murtii kana darbuu ilaaluu isaanii waan barame ture. Gama raawwii irra yoo ilaallee waldaan Qaleeyotis qormaata wal fakkaataa akka ishee mudatu nan amana. Manneen kiristaanaa biyya keenya keessatti yeroo siyaasa biyya keenyaa hooggantoonni olaanaa fi kanneen sadarkaa gadiitiin jiran walii galanii mootummaa tokkoon dhaabbatanii hojjechuun isaanii baay'ee mul'atu. Kan olaanaan murteessuu kan gadi aanaan yeroo baay'ee ni diiga. Yookaan waldaan Qaleeyot yeroo baay'ee qofa kaa'uu irra darbee baay'ina ishee ibsuuf sanada qopheessuun waan gaariidha. Garuu kun gara tokkotti bu'ee yeroo itti hin hojjetamne sagaleen sadarkaa olaanaa yeroo gabaabaa keessatti qofa dhaga'ame. Ejjennoo boordii hojii raawwachiiftuu waldaa Kiristaanaa warra Wangeela Maqaan Itoophiyaa walgahii 17ffaa irratti murteeffamedha. Muddee 2003 akka lakkoofsa Itoophiyaa irratti kan murtaa'e. Waldaan Kiristaanaa warra Wangeelaa Maqaan Yesus Itoophiyaa fi baay'een Lutheran Federation waldoonni Lutheran Federation jedhamanii keessa jiran hedduun isaanii tajaajilli ergamootaa fi raajotaa macaafa qulqulluu keessatti dhugaaf barbaachisaa ta'uu isaanii amanu. Garuu yeroo baay'ee sadarkaa tajaajilaa waldaa keessaa yeroo ammaa jirutti hin ilaalan. Akkuma waldoota Peenteekostaalii fi Kaarizmaatik tokko keessatti mul'atutti miti. Akka waliigalaatti baay'een isaanii jechuun ni danda'ama. Tokko ergamoonnii fi raajonni macaafa qulqulluu keessatti beekamoodha. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 11 irratti akka dhugaatti ni fudhatu jechuun Kiristoos waldaadhaaf ergamoota raajota wangeelotaa tiksootaa fi barsoota kennuu isaanii amanu. Barreessitoonnii fi barsiisonni waldaa kanaa hedduun ergamoonni jalqabaa baay'een waldaa hundeessuu keessatti ga'ee addaa fi bu'uuraa qaban ni amanu. Tajaajilli raajummaa dubbii Waaqayyoo labsuu akeekkachiisuu fi dhugaa dubbachuutiin har'as mul'achuu akka danda'u ni dubbatu. Lamaffaan
Yeroo baay'ee maqaa ergamaa yookaan raajii jedhu hin hundeessan yookaan hin fudhatan. Waldaa akka Makaana Yesus keessatti sadarkaa baay'ee ergamaa yookaan raajii jedhamee beekamu yeroo baay'ee hin agarru. Qooda kanaa tajaajiltoonni akka paastarii, wangeelaawwii, barsiisaa, maanguddoo, diyaaqonaa fi kan kana fakkaatanitti ni muudamu. Sababni isaanii keessaa tokko aangoo nama tokko harkatti walitti kuufamuu, itti gaafatamummaan dhabamuu, tajaajilli Kiristoos irratti otoo hin taane namarratti xiyyeeffachuu danda'a yaaddoo jedhuun. Sadaffaa irratti tajaajila akka hojii malee akka sadarkaatti miti jedhanii ni ilaalu. Namni tokko hojii ergamummaa fakkaatu yookaan akka waldaa dhaabuu fi hojii babal'isuu wangeelaa yookiin hojii raajummaa fakkaatu namoota gara mootummaa Waaqayyootti waamuu fi dhugaa dubbachuu hojjechuu danda'a. Garuu maqaa ergamaa yookaan raajii jedhu irratti hin kennamu. Kanaaf yeroo baay'ee akkana jedhu. Kennaan sun jiraachuu danda'a. Garuu waldaan akka yeroo ammaa itti fufeensaan jiru jechuun hin hundeessu. Afuraffaan sirnaaf itti gaafatamummaa irratti xiyyeeffannoo guddaa qabu. Waldoonni Makaana Yesus baay'een isaanii sirna waldaa, geggeessummaa waloo, barsiisa sirrii, itti gaafatamummaa waldaa keessaa irratti xiyyeeffatu. Kunis tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14:40 irratti wanti hundi sirnaan fi akka tartiibaatti haa ta'u. Akkasumas tokkoffaa Xiimotewosii fi Tiitoos keessatti ulaagaaleen geggeessitootaa fi maanguddootaa ibsaman irraa ka'uun beekamaadha. Gabaabaatti waldaan Makaana Yesus yookaan Luutiraan akka waliigalaatti eeyyeen Waaqayyoo kennaa ergamummaa fi raajummaatti akka kennu ni amanu. Garuu yeroo baay'ee ergamaa fi raajii akka sadarkaa waldaa yeroo ammaa hundeessanitti hin amanan. Maqaa ulfinaa caalaa tajaajila gad of qabu, macaafa qulqulluu fi Kiristoos irratti xiyyeeffatu. Namicha mataa luqqa'ananaa jedhanitti gahisaniitu amaakeeta dhaltuu lamaan caccabsaman jedha sagaleen Waaqayyoo. Mootota lammaffaa boqonnaa 2:23-24 Elsaa'iin gara Beetelitti ol ba'uudhaaf Yerikoodhaa ka'ee gara karaa irra adeemaa otoo jiruu ijoolleen saafirli tokko mandaricha keessaa ba'anii namicha mataa luqqa'ananaa ol ba'ii, namicha mataa luqqa'ananaa ol ba'ii jedhanii ittiin gahisan. Inni kana irratti garagalee isaan laalee maqaa Waaqayyootiin isaan abaare. Yommus amaakeeti dhaltuun lama caakaa keessaa ba'anii ijoollota sana keessaa 42 in caccabsan. Waan wallaalaan dogoggoritti gortanii arrabsuu akkuma bartan maaltu galuu fidennaan akkas dogoggoree isa jedhus itti goraa hubadhaa. Akkuma hubattanitti nama arrabsa. Garuu waan kana utuu hin dubbatin duraa inni nama keenyaan ati immoo komantiidhaan deebisii naaf arrabsii jedhee kennate hafuuruma raajota sobduu kanamoo silumaa dhimma nama arrabsuu isa qabudha. Dubbiin olitti dubbadhe kanaa dhaggeeffattan mitiire. Namni keenya barri har'a keessa jirullee akkuma bara raajii Elsaa'ifaa yommuu isaan waan tokko dubbatan Waaqayyo aarii isaatiin deemee dhaqee ijaa ba'uu ammayyuu araarri Waaqayyo biyya lafaaf akka hin taanetti ilaaluu ilaata. Akkasitti hin laalinaa. In arginaa abbaan jiru borii waan kana arguuf mala. Amma sanatti dubbachuu hin dhiifnu. Arrabsamus. Yeroon Elsaa'ifaa yeroo Waaqayyoo biyya lafaa kana keessaa saba tokkitti fo'atee wajjiniin kakuudhaan jiruu ture. Kanaafidha kan Waaqayyoo yoo barbaadee hangafa ijoollee Gibxii du'aan fixuuf, yoo barbaadee saba Israa'eliif jedhee saba Gibxii galaanaan haruuf, yoo barbaadee Eliyaas fa'iif jedhee waggaa 3 bokkaa bantii Waaqaatti dhorkuu, yoo barbaadee Iyyaasuu fa'iif hamma isaan lola xumuranitti bakka isheen jirtutti dhaabuuf, yoo barbaadee Simsoon fa'iif jedhee waangoodhaan qamadii Filisxeemotaa daaraa godhuuf jiru mitiiree. Ajaa'ibonni baay'een kitaaba qulqulluu keessatti saba Israa'eliif jechaa ta'anii darban. Harrii garuu gaafas miti. Waaqayyo ilma isaa Yesuusiin warra duriitti dheekkamaa ture sanatti araaramee jira. Akkasumallee yeroon raajonni waan akka namatti calaqqisuu, balaqqeessa'uu, abiddaan nama gubuu, dha'ichaan nama balleessuu barri isaa darbee jira. Eeyyee darbee jira. Afuuftuun waanuma argitee fuulatti haxaattee maaliif Musee gaara Siinaa irraa gad bu'aa jiru isinitti fakkaatan jedheemani.